Salaannee ammaan tana kunoo raawwanne. Yoonii fi arra guyyaan kun guyyaa Leeylatul Qadrii, halkan Leeylatul Qadrii tahe tahuulleen ni mala. Rabbiin duba guyyaan kun guyyaa bajata masgiyaati, kheyriin teeysan itti isinii haa fuftu, ta amma dura isinii waliin turte ni'maan teeysan isinirraa hin deemin. Rabbiin gartee hamtuun isinii wajjin turte barana hin dabrin, rakkoon fayyaa ta isinit jirtu barana isinitti hin fufin, rakkoon wallaalaa, rakkoon dhukkubaa, khasaaraan ifirraa sodaattan takkalleen, dhukkubni ifirraa sodaattan barana isinitti hin dabrin. Ramadaana qeebaltii arkadhaa, warra amata eegu Rabbi isin haa godhu, warra barayyuu itti deddeebi'ullee Rabbi isin haa godhu. Odoonii fi salaannuuti arra xayyaarri nu gubbaa naannawe, alikooptariin. An hoggaa kanaan waa yaadadhe, alikooptariin sun akkam ja'a fakkaata. Nagayaan salaataa, waa takka nageenya keessan nuutu eega akka waan jettuu mootummaan biyya tanaa, isin fuula Rabbii dhaabbadhaa, waan jannata isin geessu carraaqqadhaa jedhe. Akka waan akkas je'uu fakkaata hoggaa nurra bararu alikooptar, naannawee lamafaa tahee nurra naannee deebi'a. Hoggaa kanaan duuba mootummaa Rabbii yaadadhe, hoggaa jannata san qubatan je'an. Wal malaa'ikatu yadkhuluuna alayhim min kulli baab, salaamun alaykum bimaa sabartum fa ni'ma uqbad daar waan jetti jedhan maleykaan. Salaamun alaykum bimaa sabartum, nagayni Rabbii isin irratti haa tahu waan obsitaniif. Fa ni'ma uqbad daar, gandi keessan kun ganda bareeda qubattan, waa bareedaadha, bakka bareedduu Rabbi isin fide. Maleykaan akkas jetteeti salaamtaa siin jetti ja'an, kabajaa namaa jechuudha. Wal malaa'ikatu yadkhuluuna alayhim min kulli baab. Maleykaan kabaja namaatiif jechuudha. Hulaa jannataa hundaan seenteeti salaamata jetti. Hattaa hula hulatti illee seentee salaamtaa jetti ja'an. Mana kee seentee akka gizee iidaa akkana salaamtaa waliin ja'an san jechuudha. Salaamtaa siin jetti. Waa takka if hin yaadin, hamtuu yaadin siin jette. Rabbii mandara san nu haa qubsiisu. Ganda kheyriidhaa san Rabbiin nu haa qubsiisu. Bakka sanii yaadadhe, adaabarraa Rabbi najaa nu haa baasu, jannata Rabbii nu haa qubsiisu. Faman zuhziha anin naari wa udkhila aljannata faqad faaz. Rabbiin adaaba najaa nu baasee jannata san Rabbi nu haa naqu. Rabbiin salaata keenya nurraa haa qeebalu, soomana keenya nurraa haa qeebalu. Inshaa Allah har'a wafdiin Rabbi jechuudha, keessummaan hunoo akkanatti dirree tana guuttee itti oolte. Wallaahi du'aa'ii muslima kanaa Rabbi haa qeebalu. Qalbiin muslima kanaa yaa Rabbi Falasxiin nagaya godhi jetti, yaa Rabbi ummata islaamaa mataa ol qabachiisi jetti, akkana jechaa oolan. Rabbi nurraa haa qeebalu. Rabbiin ka asii kadhatee fi ka gandaa kadhate hunda ummata islaamaa mataa Rabbi ol haa qabachiisu. Wabillahi tawfiiq.